بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم ما بعد، أمة خينيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عالم خينيا، مفتي خينيا، جنة ربي خنو في إساني ولي ربي نواخاسو قبر إساني روضة من رياض الجنة ربي هاغدو في أرمجلا Imaamu Shaafi'ii hadiisaa fi Quraana akka Bukaarii arma jalaa kanaa jira malee waa ishee Adam Tuulaatii miti. Kanaaf ilmi danuu takka arma jalatti nu dura owwaalame. Nagee guddaa deemu tokko arma jala nu dura owwaalame. Kanaaf ani waan namatti ajaa'iba ta'u aalimni keenya guyyaa ala dadabre darsii isaanii bakka isaan irra dhaaban hundaa'u ganama kana dhufeetiin katabuu ture. Eegaa sheeyni keenya galaniif as jiddu ilaa amman galle bakka isaan irra dhaaban hundaan katabuu ture. Tafsiira ammoo kullu nafsin zaa'iqatul mawti bakka ja'amurraa gartee ka'ame yogguunii fi watawaffanii maal abraar yogguunii fi bakka ja'amurra gahan arra asuma dhaabaa jedhanii sheeyni watawaffanii maal abraar achirra dhaabaa jedhanii sa'aa boodaa fayyaa dhabanii karaa dirree dhawaatiin kutanii akkasitti itti jabeessinaan fidanii. Kanaaf akkuma Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa aayata Quraanaa bakka itti irratti addunyaa irraa galan mana hidhaa keessan ni yaadattanii. Kanaafuu wanni walii dhaamnu dhaamsi isaan asiin dura waa'ee barnootaa irratti kasit dhaammatan san akka bakkattii hunda ulamaa'iin akka hawaasa gabbu'ee barsiisu jedhanii haciisan tanuma dhaammatan. Wanni gamanaa fi hagamaatiis ka magaalaa, ka baadiyyaa, ka baddaa, ka gammoojjii wanni dhaamnu sheeyni keenya barnoota nama dhaammatan akkatti namni salaatu barsiisa, namaa fi rabbi wal barsiisa, namaa fi nabi wal barsiisa, isliminnaa fi nama wal barsiisa ta isaan ja'aa dhaammatan akka namni wallaalaan hin salaan, hin sooman, hajjiin goone ta isaan irraa quuqaman tana akka bakka hundarraa jabaannee waa barannu dhaamsi kiyya guddaan kanumaa. Amaanaallee kan bakkatii tanaa caaya isaanii tana akkan goggoyne hanga qiyaamaan dhaabbattutti akka rabbi nuu kadhattan kana asumaan dhaamsallee gartee dabarfadha. Kanaafuu inshaallah nullee isaan booda khaatimaa rabbi nu haa tolchu. Nu kana warra booda aane kanaatiitu shayxaanaa warri wal harkaa qabu amma nuhi. Kanaafuu inshaallah gabaabseetumaan armarratti gartee dhaaba. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.